Miidhagasii akkamittiin ibsaa ilaaltaa Adinaan bakka sanatti. Miidhagasii akkamitti akka ibsitu ansii himaa jechaa. Hin dawwaltaafi miidhagummaa asii ibsitaaf jechaa. Miidhagasii baay'een dawwaltee fi silkii isiin qabdaa mi silkii qabaattee na hojii hojjetaa tana fakkaate naafi. Saniif hojjaa miidhagasii dawwaltee fi miidhaga hankee akkamittiin si ibsaa fa'aa jechaan jechaadha. Akka nannaa ibsii jetti isiillee jechaadha. Akkasuma isin jettanitti ibsaaf jechaadha. Maaliif garuu wal biratti viidiyoo takka waraabina? Kuni anaa gaafii. Isiilleen adda kaameraa namni biraa waraabe, isillee adda kaameraa namni biraa waraabe. Dhugaa moo soba? Dhugaa wanni tun. Maaliif? This is question. You are in America, she is in America. Why not together? Why not together making clip? Why? I don't understand. I want answer now. You answer to me. Okay? Gaafiin kun akka naa deebi'u barbaada. Eh? Adnaaniin biraan naa gayaa. Yo! Hasham harka fuunee akkam na qabdanii jirtanii jaallattoota hojjettoota ilmaan Oromoo kan YouTube Ready Maakuu hordoftan WhatsApp, WhatsApp, Viber, Imo, Facebook, TikTok, ey akkam na qabdanii jirtanii nyaatanii hin dhugdanii fata, raha, mata, ey shusha, bum bum, iskiski, bum gootanii ni gootanii meeksisa takka milee ofiif sin marti keessanuu bakkuma teettanii tamilee ofiif shan facaasiin jedha. So sani bocaadha har'a wanni inni qabadhe isinii dhufe jechaadha. Aboo Adinaan Adinaan sirba haaraa akka duraanii isaa viidiyoo kilipii ajaa'ibaa ajaa'ibaa iskiskiski. Aboo gisee takka like yeroo awwalaatiif moo warra seenaa jirtan jechaadha. Cinqii hin dandeenyu waan taateef jechaanu like subscribe share comment osoo hin godhin hin bahin jechaadha. Si galeeraam yoo Oromoo taate. Yoo Oromoo hin ta'in anuu sin barbaadu. Si galeeraam yoo Oromoo taate garuu si barbaada. Yoo Oromoo hin ta'in karaa qabadhu. Si galeeraam karama qabadhu sin mariiti. Uummata akka sirraa hin barbaadu. So saniifuu sirba Adinaan kana irratti caaraara wanna baay'ee kaasuuf jira. Wanna baay'ee. Eenyu beektanii asirratti aartistii aartistii haaraa dhufe. Naafii. Welcome welcome to art naafii naafii. Eh? Wow televizyiinaan si argisiin jedha naafi. Televizyiina guddaa tokko si arge. Inchii dhibbaa tokko jira sii galee na bira. Inchii dhibbi jira. Isaan si arge naafi. Wow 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 wow. Addunaa asumaan baay'ee galatoome ishii naafi illee waan kana aartistii godhaa jirtu jechaadha. Eh? Naafiin ammoo yoo ijoolleen qaqara waliin dawa waliin waliin haasaan jechaadha si geeram jechaadha. Amma silkii nama jalaa hin kaastu jechaadha ga'e. Dhugaadha moo soba jedhee kaleessatti dawwala silkii hin kaastu. Anillee artistii ta'uu qabaachaadha jedheetiin yaade. Adinaa waan tokko tokko irra bareedu gooteertaa garuu waan tokko tokko irra bareedu hin goone kaa. Garuu bareedu gooteerta maraafuu. Sirbi inni hojjete kun jechaadha wantoota baay'ee das nama godhu jechaadha. Adinaan hin beetanii weellisaa keenya baay'ee baay'ee qoonqa isii akka ajaa'iba ka yoo dhageeffatan hin dhumanne. Ka yoo dhageeffatan asiin dhageeffate asiin si bahee achiin si seenu. Si galaana irraa miti asiin dhageeffata caala bakka tanaan dhageeffataa asiin immoo dhageeffatu. Asiin si seena achiin immoo si baatu hin beekta bakka si boona. Sani bocaadha ammaaf karaa viidiyoo Adinaan isin dabarsaa irra haasofnaa itti irra haagoonaa taphannaa ka aarii aarii irraa galchinaa you know what I'm saying you know what I'm talking you know I understand yeah what I'm talking about you know hey kanaaf natti toltanii baraa isin isinii gala bakka xiqquma isinitti himanii isinii gala hay Oromoo garuu nama aarsta waan takka takka irratti laa subscribe tun gootan bakka rakkoon teessan bakkuma tana jirti bakkuma qubaatan kilik gochuun irra jirti rakkoon teessan bakka sana gootanii naan dhibba guutan kanaaf jechaadha amma kara qophii yookaan kara taphaa isin dabarsaa ammaaf oduu isinitti hin baasu laas geree. Ho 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 makiinaan hamar isii makiinaan yaa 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 du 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 walloo shaa walloo shaa. Qabi qabdi haa? Ila naafi ila naafi. Allah. As biratti isin garee amchaadha. Viidiyoon kun akkuma argitan dukkana waraabamee oota. Dukkana keessa aduun maa hin jirre jettaniitiin yookaan isin garee amchaadha gaafachuu dandeettanii. Maaliif yookaan immoo ala baay'inii waraabinii jechuu gaafii gaafachuu dandeettanii ani isin deebisaa jechaadha. Yeroon kun bakkuma marayyuu jechaadha. Isoo ati hirriba ol kaateetiin jechaadha yoo warra biyya biraa jirtuuf jechaadha. Isin garee amchaadha. Isoo ati biyya hirriba ol kaatee akkana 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 jettu halkanaa jecha isin garee amchaadha. Sa'aa isoo halkanaa jettanii dafeetini halkanaa sa'aatiin guyyaa xiqqaadha, halkantu dheerataa. So sababa kanaa waan ta'e na fakkaata akka inni halkan waraabeef jedheetini yaada malee waan biraatiin miti jechaadha. Akkan immoo sirba isaa qoonqa isaa argaa jirtanii Adinaan jechaan ani wanta akka irrayyuu waraanaa sa'u isinuma raahaa godhuu fi isuma support godha har'a walumaan goonaa jecha adda kiyya osoo hin taane. Garuu naafi waa'ee naafii tokko irraa haasa'e isin gara jechaadha. Artistii taateerti silkii nama jalaan kaastu jechaadha geessa saniitiin. Allah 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 kinoo naafi. Mu'attii tanadhaan kinoo amma aartistii taatee jirti, raahaa godhaa arteedha, raahaan firmaa homaa homaa akkamiis. Garuu aktiingii godhaa jirti, ni aktiingii siisinoo akkam jettanii ilaaltan. Isin gara machaadha. TikTokii, Instagram irratti yeroo tokko biizin gootee turte, karaa saniin feemasii taatee turte isin gara machaadha. Feemasii guddaa wayii taatee turte. So yaa uffata walloo uffattee shoppingiin akka koronaan cufamne si isin bira. I don't know bicha waan biraa yoo raasee fakkeenyaaf. Allah. Aradaasa. Miidhagasii akkamittiin ibsaa ilaaltaa jiraan bakka sanatti. Miidhagasii akkamitti akka ibsitu si himaa jechaa. Hin dawwaltaa fi miidhagummaa si ibsitaa jechaa. Miidhagasii baay'een dawwaltee fi silkii isiin qabdaa silkii qabaattee na hojii hojjetaa tana fakkaate naafi. Saniif hojjaa miidhagasii dawwaltee fi miidhaga hankee akkamittiin si ibsaa fa'a jechaan jechaadha. Akka nannaa ibsii jetti isiillee jechaadha. Akkasuma isin jettanitti ibsaaf jechaadha. Akka isiin barbaaddutti gaafatteeni isii miidhaga goota namaa ibsan akkasii kaasii galee raamee jechaadha. Miidhaga goota namaa ibsan hin gaafatanii nama miidhaga ibsuu fi barbaadan san akkami si ibsaa. Achi booda immoo yookaan immoo hiriyoota isii gaafatteeni miidhaga isii kana akkamitti ibsuufi jetteeni jechaadha. Deemtee ibsitaaf miidhaga isii. That's what I mean. Easy, man. Guutuun namaa jetti isii bichaadhaan nooteetu baay'een gadda sii galee raami bakka tanatti nama meeqa namni guutuudhaan badhaafamee jiru. Nu hir'uudha. Adinaan maa nu aarsita bakka akkana akkanaa kanatti jettee maa nu aarsita. Nu hir'uudha, isin hundi keessanuu guutuudhaan badhaafamtan yoo nu jette amma nu mara kennaa walii qabdataniin. Ishii na dhiisi. Garuu dubartootni bakka akkanaa kana aaruu qabdi, nu hir'uudha waliin ofiin jette sii garaa machaadha. Naafi bichaadhaa guutuun. Naafi si bichaadhaa guutuun. No. No man, no. Ani ka akkana na aarse dubartiin akkamii akka aartu xiyyeeffadhaa laalaa, dubbiin keessi xiiqidha jiran oota dhageeffattan. Gurra kana waliin daffanaa kanuma bichaan dhageeffadhaa akka as keessaa hafutti. Hey. Allah kaameraa eh eh. Aboo, sirba kana immoo hin beeku isin giramcha. So sirba isaa kaan irratti wow jedhaa ture, wow. Serious sirba isaa kaan irratti jechaadha. Disneedhaa ture ana. Mooricha kana caala maaliif sirba san seeraan beekaa? Allah. Ara ay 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 ay. Adnaan irraa maal maal oota asirra hubadhu jecha oota hil waa lolu fakkaata. Fuudhamte see fuudhama kan kiyyaa. No. Lockdown, man. Damn sure how this nigga, oh boy. Yeah. Jetteetiin gadi bobbaateen jecha naariin. Oota siin si duddusan jecha naariin. Wanni marti galeeraa jechaadha. Slowly, slowly. Like soft, you know. Soft, you know, soft. Like soft. Yeah. Slowly dhaan gadi waate jechaadha. Sirrii jecha dhaarii addunaan akkana fa'aa otoo godhatu waan aarteetiin wanni taatu fakkaate galeeraa namatti jechaadha. Garuu ani akkasiyyuu ta'e jechaadha. Wallaahi kama dhugaa si dinqisiifadha, bro. Qoonqan kee anaaf tokkoffaa yoomuu taanaan. Bist eevig man hanga dhumaatti. Ay. Allah guyyaa isii wal bare eega wal baru eegalee dheesi. Onneen tiyya akkas na taatee bare akkas akkas. Si gara machaa oota jaalallee isin qabeen beeku isin. Akkas taatee jaalallee oota isin qabdu yeroo walaatiif. Amma fakkeenyaaf haaskuulii timirtii beetii oota mana barumsaa keessatti jaalala qabdeen beektu ka timirtii jibbu jechaadha. Ka timirtii jibbu. Asabonnumaaf gadi sabonni kun maagaa jetteen beektu ati jetteen beekta. Jetteen beekta ati atiyyuu dubartiin jetteen beektu jetteen beekta atillee oma takka wanni wal sobnu hin jiru haa. Maali sii galee ramcha jaalala oota nama qabdu akkasi. Siin bariitu haga nama san argitutti. Yeroo awwaalaatiif jechaadha. This is love. This is love. Heart, heart love. Dhuf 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 love. You think, you think. Everyday think. When you eat, think. When you drink, think. You think love. Akkas ta'ee jechaadha nama oota si argeetiin biraa galeetiin maqaa gaafatee. Wow. Wow. Ma kolfita sin mateetiin naaf hin kolfin kaa sin mateetiin amma reefu kolfite. Ittiin tan ammaa dhiistee dheera tare. Ammallee kolfita. Naafi no. Baay'ee kolfitee naan hin jechaadha. Xiqqoo osii sii galeeraa maatillee addanaanitti sii galeeraa machaa xiqqoo osii itti of jechuu qabda. Dubartiin takka yoo dhiiratti of jechi sii galeeraa machaadha jara bira akkas ta'uu qaba. Ati garuu kolfitee naan jechaadha bakka waan inni hojjedhu kun dis jedhee. Mucaan wanni illee hin godhiniin kanni bakka of kanniif maaliif darartaan hin darariniin. You know what I'm saying? Hin darariniin haga yoomi dararta. Ji'a takka lamaan takka ishii wanni godhi achi booda ready jedhin. You are ready, me love, huh? I am ready, you love jedhin. Dhumatti dubbiin hagana akasi. Yookaan jammartanii sana. Naaf yaada dhiifama naa godhe. Ni as biratti as biratti as biratti. So, yo, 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 caammaa kana argaa jirtanii jechaadha. Caammaa yookaan kophee kana jechaadha. Wow. It's wow. Akkam jedhee isinii haa dubbadhu. Asumaan jechaan dubbachuuf barbaada. Maaliif jarattu sponsor waan akkana kanaan ta'eef na fakkaata. Eenyu Red Fox jechaadha. Abdii Muddee fa'aa jechaadha. Hin beektan jedheetiin ni yaada. Uffata gurguranii yeroo walaati faan indoom uffata Oromoon kunniin wanta akkana design gootetiin gurgurtu jararra argee. So caamma yookaan kophee jechaadha Nike ka ajaa'ibaa ka aadaa Baalee ofirraa qaban fakkaata. Kun akka aadaa Baalee ta'ee garuu xiqqoosii wanni jara makaa of keessaa qaba. Garuu waan aadaa Oromoo of keessaa qaba. Namni akka waan akkana kana bitachuu barbaadan T-shirtiin inni goggodhate kunniin jechaadha kama jaraati. Jaakeetiin uffatillee kama jaraati jechaadha. Jara sponsor ta'eef jedheetiin yaada waan akka kanneen kanneen jechaadha. So asumaanuu jechaadha yoo ka barbaadanii caammaa yookaan kophee kana, jaakeetii, T-shirtii, wantoota akkana akkana yoo barbaadanii Red Fox jettanii Instagram argalchitanii naaniin hin argatanii. Page jaraa achi alaa waan barbaadan argachuu dandeettanii, barreessitanii fi bitachuu hin dandeettanii jecha. Karaa namaan isiniif barbaadeetanii kophee kanneen jecha yoo barbaadanii uffata inni ofirraa uffatu waan suufan ta'in alatti jechaadha. Sanniin marayyuu jara biratti argatanii jechaadha. Ee. Maaltu irra taatee kophaa qabdi? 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 Of duuba laala akkasitti. Yo, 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 it's amazing, it's amazing. Adinaan wallahi lazim baay'ee sana jedhee jira. Jechaan wantoota tokko tokko ol kaasanii gadi kaasuu illee waanuma jiru miti. Galee ramcha artistoota haaraa qabattee dhuftee ta'an akkanaaf jechaadha. Har'a clipira mul'attee ani oota TVdhaan isii argachaadha. Wow, TVdhaan nama akkana argidhee hiriyoota ishee himee, hiriyoonni kiyya seenanii ilaalanii bakka itti tana wajjin footoo ka'uu qabna jedhanii jiranii. Isiillee bakka kanaan waan geetteef baay'ee galatoomi isin jennaa jechaadha. Karaa namaa jechaadha. Saniif hocha atis baay'ee waan na bareeda gootee jechaadha. Adinaani kenna akkanumas akkana arga akkana hojjete jechaadha. Sirba kan kee duraanii kaanis jechaadha. Baay'ee keessa nama ila akkana jedhaatiin dansan si galeera, ila akkana jedhaatiin sirrisan atuu hin beekte jedheetiin ila tana. Sun sanuu daansii tante sun jechaadha adda si galeera. Namni takka waan namatti fakkaatu si bichaaf uumamte. Si bichaaf. Never ever jette faranjiin si galeera jechaadha, si bichaaf jechaadha kuni. Si bichaaf uumamte daansii sun jechaadha. Isiillee kootu nu qabadhu, nu dhiyaadhu sin jennaa. Sirba kan kee duraanii yoo haaromsitee akkana dhufte baay'ee das nu jedhaa. Mul'attee jirta, yeroo dheeraadhaaf badee ture. Amma booda waan akka dhuftu abdii qabna. Garuu sii barreessinu message nu irraa deebisi ishii message sii barreessaa na irraa deebisi. Kanaaf asumaan sitti maddacha akka wanni hin taane sii galeeraa jechaadha. Haala amma silkeen kennaa fira fudhachuu hin dandeenya waan ta'eef rakkoo hin qabu. Saniif jechaadha waan bareedaa waan supportu godhamuu qabudha. Isin hundi keessanuu jechaadha haga dandeettan Vision Entertainment jala seentaniitiin jechaadha. Share share gochuudhaaf horii teessanii addunaan namni baay'een ni beeka jedheetiin yaada. Akka artistii haarayaatti irraa naasaamu siin kenna. Inni artistii guddaadha. Artistii duraaniiti. Isoo artistoonni kuuwwan hin bahin warra bahe keessa jira. Saniifoo jechaadha Adinaanii keenya baay'ee jaalannaa, akka waan biraas qabattee dhuftu abdii guddaa sirraa qabna. Naafi atis baay'ee bareeda hojjettee jirta. Ana sirraa garuu kanaan galee jechaadha isin wanni isin naan galee takka baafachuu barbaadu jira siin jedhama jechaadha. Maaliif garuu wal biratti viidiyoo takka waraabina? Kuni anaa gaafi. Isiilleen adda kaameraa namni biraa waraabe, isillee adda kaameraa namni biraa waraabe. Dhugaa moo soba? Dhugaa wanni tun. Maaliif? This is question. You are in America, she is in America. Why not together? Why not together? Making clip. Why? I don't understand. I want answer now. You answer to me. Okay? Gaafiin kun akka naa deebi'u barbaada. Adnaaniin biraan naa gayaa. Isin jedha. So saniif hocaadha galatomaa, ulfaadhaa, waan dhaggeeffataniif, waan share gootaniif, waan like gootaniif, waan wajjin bohaartaniif. Hanga waan biraa qabadhe isin dhiyaadhuuf, Riidii Mankuush har'a kanaa qabate isin dhiyaate. Hanga bolii bor isin dhufuuf waan bareeda waan ajaa'ibaa qabadhe isin dhufaa. Bor na eeggadha isin jedha. Waan ajaa'ibaa kaballaan akkuma fufee jira na hobse wajjin isantu isin dhufaa jechaatanii jechaadha. Galatomaa, ulfaadhaa isin jedha. Guyyaa guyyaa gaarii, torbee torbee gaarii, halkan halkan gaarii isin jechaa. Ey, let's get it, boom. All set. Woo, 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 woo. Pull up, pull up, I pull up, pull up, pull up, I pull up, I pull up. Records on records, got records on records, I'm riding around in a coupe. Pull up, pull up, I pull up.